Maal jette sa? Nu dhiisi kaa faayisaa yaa nutti hin godhin isa. Ammaan tana waa takkaan naaf himtamu naan himtu. Akkam? Eenyu? Akkam na godhu deemu? Eenyu kun jee bar Faayisaa eenyu? faayisaa naan ajjeesi. Eenyu kun Faayisaa. naa himire. Tasgabbaa'aa. Na gadhiisi eenyu? Hai. Eenyu intalti ati ciistee bifa Faayisaa ciistee. tiyya. Naa himire eenyu ree? Anniin hinaafaani beektaa naa himire. Akkaan hinaafu si himeetiin jira na fakkaate. Hin tasgabbaa'u naa himire eenyu Akkam na sabboon? godhu deemu? Sabboontuun eenyu? Sabboontu dirqama lakkoofsa keetu warraa si dura keessaa qabu. Warra si dura keessaa lakkoofsa qabu. Hirriiba keessatti soorra na dura qabdu haa. Dhugumamoo dhugumamoo subanna jaalatta dhugaa taanaan nama maaliif dhoysita ani sin jaaladha ati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa jirtanii. Warreen Islaamaa, warreen waaqeeffataa, kan kiristaanaa, kan muslimaa hundi keessan fayya qabdanii jirra alhamdulillah as geenye. Egaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin dholamu. Wanni inni qabadhee dhufe dhiifama gaa dhiyeenya kana piraankiin hafuura isinii kutee itti bohaartanii jeetuma. Piraank hedduu tokkaan isinii dalage. Har'aas maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Dhufe. Faayizaa ni beektanii mii qaadimaa tiyya san. Isiidhaan yaamee piraankii irratti dalaguuf deema. Of dura isinitti himu piraankii ajaa'ibaatiin irratti dalaguuf deema. Na faana turaa warreen chaayinaala kiyyaaf haariyaa taatan laayikii nu gargaara subscribe godhaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya taa'ee faayizaa waan hin godhu piraankii ajaa'ibaati na caqasaa. Amma yaameetiin jira hulaan bana jirti. Beekaatiin banaa kaa'ee akka isiin ol seentu an ammoo akkaan ta'uuf deemu na faana tura. Kaameeraa awwaalannaafa kaameeraa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kaameeraa ammaan awwaalladhee isiin quban qabdu beekaatiin ulaa banaa dhiisee waan hin ta'u if dura isiniin himu na faana tura akkaan godhu na daawwadhaa piraankii ajaa'ibaatiin irra hojjechuuf deema. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kaameeraa kana itti awwaalladhe gartanii faayidaa waan hin godhu na daawwadhaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya piraankii dalagaa isiin ni lolti na faana tura kunoo ana mara rafuu kiyya hin rafnee beekaa. Hirribni kanuma dhugaan na qabu deemaa moo? Assalaamu alaikum. Dachaas rafuu jirtaa sa? Sabboontu. Ashuun Ashaa. Haa? Sabboontu eessa? Aashaayi. Hirriiba keessa dhalaa biraa yaama bakka rabbii isaan ga'e. Boo? Asha finna qaba. Ah. Sabboon. Finna qabi. Dachee. Aboo. Asha. Sabboontu. Asha jee war. Sabboontu. Eessa kuttee? Dachaas. Dachaas. Aboo. Yeey. Hai. Kai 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 lafa maal? Dhuftee? Ee dhufe. Ta'a ta'a. Hoggum dhufte. Ammaan dhufe maal taate? Si dhukkuba? Akkumaan gachiisetti hiriirri kutaanii turte raatis. Hin turre ani. Maal jiru jirta dhiiba keessa? Maaliin jiru jiru? Eenyu sabboontuun? Maaliin jiran? Eenyu sabboontuun? Eenyu Aashaan? Akkamiin jiran? Rafutti jira maalti quba qabu? Rafu jirtaaree? Ee. Dhalaan ati hirriiba keessaa ciistee akkasii garaa addaattee finna qabiyettuun san eenyu? Maaltu jira? Yoom? Amma haasawaa jirta dhiiba kana keessaa beekaatiin ol seenee taa'ee callee si caqasu jira beekaatiin si kaase. Ati maaliif na kaasuu dhabdee dhuftetti? Maafin si kaase? Duba hirriiba kan jala maal goone? Maal ta'uuf maqaa dhalaa yaamta? Wayi ajaa'iba immoo. Maal maqaa Amma kiyya? tolfadhu taa'e. An tolfachuuf hin deemuuti. An tolfachuu hin deemu maqaan kiyya sammuu kee keessaa haqameeti sabboontuu sabboontuu hirriba keessaa naa jettaa. Nama kaddaas naa deebisa. Naa deebisi fidi. Fidi Eenyu as kan sabboontuu? ooguu ati deemtuun maal? Eenyu sabboontuun hirriba keessaa yaamte? Maal ooguu ati deemtuun maal? Hirriba rafutti rafuttiin jira. Baddu siin gaafachuu jira gaaffiin si gaafachuu jira. Maarree. Intalti ati hirriba keessaa Kamiyya finna qabi hirriba finna hirriba qabi keessaa niin haasawaan fayyaan qaba. finna qabi Amma fayyaan jetteen qabu finna Sakkam na qabi gowwii jiru. finna qabi jetteen. Yoomiin finna qabi jee. Aashaa tiyya finna qabii maal jechuudha? Waan guyyaa itti Amma- waan guyyaa itti oolte waan guyyaa itti oolte amma keessa maal tahee maaf na yaame dhiiroo maal na gaamii jeetiin si laaluu dhufe. Baga na laaluu dhufta ba. Si dhukkubeen seeraan. Na dhukkubaa okaa. Akkasi dhukkubu harkee bara akkasi dhukkubu haasoo ati hirriba keessa haasoo jirtu irraa hin harkeera. Ati maal amma isa faayidaa faayidaa tiyya maal akkana jala haatee dubbii barbaadu. Way Eenyu dubbii sabboontuun? gudduu buqaafte. Eenyu sabboontuun? Sab maaltiin beekan? Ee wallaa maaltiin beekaa? Beekan maaltiin beekan? Beeynaanuu barfina qabee jechuu jirtan hirriba keessaa waan guyyaa itti oolte guyyaa odoon ani hin dhufin waan itti oolte eenyu si bira oole? As kan mee telefoona kana kan Maal akkaan telefoonaan? telefoona kana kan sabboontuun keessa barbaada haa sabboontuu hirribaan ati finna qabeetteen san. Durattuu telefoona kan gaafattu maal si gaafachiisa? Nurraa dhiisa qabaa isaa way. La Abeebti tiyya biraa qabsanaa. harka kan natti hin qabatin sabboontuma san Taa'e fi ta'e qabda. gabbaa'e tasi gabbaa'e. Sabboontuma hirriba keessa yayyaammattu san fi qabdaati. Tamaam. Eenyu naa himi beekumaan fadaara. To'awwa biraa nutti hin kaasinii. Maaltu gaaffiin si gaafadhe naa deebisiree? Gaaf maal na gaafadhe? Gaaffiin si gaafadhe naa deebisee eenyu sabboontuu? Sassa maali akkana aartee of bulchachuun ati? Maaltu si aarse? Daqiiqaa 30 bar dubbachuu jirta. Taa'eetiin bar tara takka asiin ta'a tara takka achiin Si ta'a. malee namaan dubbadhuun qabaan. Ahaa maqaan kee sabboontuu ta'e? Beekaa nama jaalatan bara maqaa jijjiiranii jaalatan. Anaa miti akkasii wajji taphatan. Nama Dachaa jaalatan. sabdoo naa himi. Maqaa dhaal Habiibti. Sumaan maqaa jijjiiran. Yoomi as arruma hirriiba keessa maqaa jijjiirte finna qabii. Eessaa ka dhufe finna Akkas qabii? jaaladhu beektu. Akkas jaaladhu beektu. Faayisaa An faayisaa. Faayisaan teenyu tiyyaami. Garuu an sabboontuu miti re. Maqaa kee jijjiiran. An sabboontuu miti an aashaa miti. Jaalala keessa maqaa namni. Maqaan kiyya eessa si afaanii kuteeti abalu finna qabii abaluu maarree abaluu. Wayyaa Rabbii. Hayaawii. Namni kana dubbii kana deemu wajjin jiraatu maal akka maal akka dubbii kana deemtaa cufa. Ati maana as kan himaati dura telefoona naa kan anuun hin beeka. Telefoona naa kan. Ansidha. Naa kan telefoona hiiqachiin durame. Anuun hin beeka akkaan itti baasu eenyu hin beeka. Jawwaala kiyya maal hayitaa miidhiisa. Fidi fidi Sabboontuun jawwaala. as keessa barbaada. Hin jirtu sabboontu sabboontu si'utu sabboontuun suma. An sabboontu miti. Suma mangudu An faayisaa. sabboontu. Deem suma kan As hin beeku. keessaa hin baasuu fadha. Beeku nu Sabboontuu ati hirriiba keessatti telefoona lapheerra kaayyattee yaammatte saniin barbaada. Yaa fidi isa faayidaa nurraa. Fidi. Fidi. Naa hime jee. Nagee Fitti keeti. amantiin maan qabdu? Anfitti wallaahi konfidensii guutuun fi qaba amantiin fi qabaan. Duba amantii fi qabaatu. Amantii fittiin qabaa duba gizee ati ciistee anaa alaa ol Duruu seene. fattashtu. Bilbila kiyyaa maal si fattishee? Siin na godhe re'e. Bar dhalaa Guyyuma yaamu takkaan mootu. Ciistee dhalaa yaamu jirtaa lapheerraaf Suma keessee. suma tamii ta'ii yaamu jiru. Eenyu sumaa mitaniin ayyaamu. An faayizaadhaan. Bilbilaan si yaameetiin akkumaan gachiise suma malee tanii yaamu biraatiin qaba. Sabboontuudha. Yaa Rabbii fi Yaa fi naayimi eenyu sabboontuun ati ciistee naayimi Sanaa yaamtu sodaachisin eenyu. qaba isa. Sin sodaachisu baruun fedha. Kun jaalaleetii yaami. Baruun fedha re'e. Baruun fedha re'e. Suma suma sabboontuu. Faayizaan sabboontuu ta'uu hin dandeessu. Duuba akkam ta'uu feete? Finna qabi gaafam naa fi ati tapha akkasii nu idduu jira naa fi ati. Duuba akkam ta'uu feete? Beekuun fedha. Eenyu beekuu feete? Dhugaa jirtuun beekuu fedha. Naayim. Maalirra oolte kalee? Yaa Rabbii kiyya akkamiin ta'a? Takkaa irra maalirra oolte? Eessaa dhalaan biraa sammuu keessa sii dhufte? Taati yayyaamtu tun. Odoo gizeen an ol seenu faayizaatii jechuu kee dhageellee wayyaa hin dubbadhu. Bar dhalaa biraa ati yaamu jiruutiin barsitti ol seeni hirriiba keessaa. Dachaas abdoolee maaliif? Leesh. Maal jechuudha? Faayiza. Naa ibsiree bar Nan gaaffiin jirtu. si gaafachuu jira naa ibsiree. Naan dhiiftu naan amantu suma. Maqaa warra keenya naa baase faayizaadha. Sabboontuu ta'uu hin danda'u. Moo manaama keetittiin sabboontuu ta'ee dhufe? Amma nan dhiistu yaa'eef naa dhufte. Hayyaa hin danda'u deemna irraa. Yaa'ii miti dhaabbadhu. Dhiisi telefoona kiyya. Dhaabbadhu. Hin tuqin telefoona kiyya. Hayyee raqamni kun kan eenyuti? Dhaabbadhu harkaan. Raqamni kun kan eenyuuti? Gartee? Dirqama raqama lakkoofsa keetuma qofaan keessaa qabaachuu qabaan. Keetuma qofti itti katabamee taa'uu qaba. La sabboontuu jaaba. Keetuma qofa sabboontu dirqama nama jaalatamaa dhalaa biraan qabanii keessatti. Dhalaa biraan Maqaan qabaachuu qabu. oo nu maraachirraa maqaan ati asirraa qabduu fi Wayyaa. maqaan ati hirriiba keessa yaamu jirtu tokko. Tokko haa ta'u dirqama Maali? dirqama ati atummaan qofti as keessa katabamtee taa'uu qabda. Barfinna qabeetteera. Odoo sabboontuu jettee uste wayyaadha. Sabboontuu finna qabiree eessana jalaa kutte eessan narraa kutte. Sumaayeen akkas jechuu jira maqaa jijjiiree. Maqaa jijjiirtee? Sumaayeen akkas jechuu Leesh jira. maqaan kiyya maal ta'e afaan keetitti? Nu dhiisi kafaa isaatii jira. Naa himiree eenyuree? Anniin hinaafaa ni beektaa naa himiree? Akkaan hinaafu si himeetiin jira na fakkaate an. Faayisaa tasgabbaa'aa. Hin tasgabbaa'u naa himiree eenyu Akkam na godhuu deemu? Sabboontuun eenyu? Sabboontu dirqama lakkoofsa keetummaa warraa si dura keessaa qabu. Sabboontuun Warraa si dura keessaa lakkoofsa qabu. Hirriiba keessatti soorra na dura qabdu haaseessita haa. Akkasii. Yaa Rabbii. Akkasii na fahamsiise akkanaa galutti naa galchire. Akkanaa galuu danda'uun naa galchi. Eenyu sabboontuun ati laphee addaattee ciistee yayyaammattu sana. Faayisaa. Maali? Meeqa abbanaa himee. Ni kichinarraa yaa akhi maaliin tirraa baasaa miti. Sin banaar. Dhagaye. Dhagee fi jinni. Siifi namaa tasgabbaa'e. Naa himee yoo. Gattaa'e. Naa himi Huccuu beekuun gurraatti fadha. transfer haa darbii gattaa'e. Sinnaa huccuu gurraattiidha. Naa himi beekuun fadha sabboontuu Hayyee san hayyee beekuun siif fadha. taa'e. Sabboontuu finna qabi jee bar. Anumaa jee. Si jee aywa. Si jee nama biraa jira. An sabboontuu ta'uu hin danda'u an faayizaadha. Naa himeyyee. Taa'e. An taa'utti hin jiraati naa hime eenyu sabboontuu. Yaa akhi namaan si dura beeku. Way. Aywa arraa yaadadhu. Nama dhibba jaalatee namni takka keessa gala tasiisanii jaaladhu maali yaa'ina tina gootu. Finna qabii maali? Finna qabii. Aywa walleen finna qabii jettu san ta'ati lapheerra tilifoona kaayyatter tilifoonni keetis raqama isii irra jira leesh. Namaan dur beeku ati zamanuma kana ol barree minaa beeku. Si dura nama meeqa? Haa zamana kana gisee ol baran elloon maqaa dhalaa biraa yaaman rafanii hirriiba keessatti. Anumaa yaami amma narra keesse moo? Moo piraan gara godhu jiru? Firaankii maaliin si godha Moo maal jechuu keessa? Firaankii fi jinniin beekan ati haasawuun sitti ol seene maal ta'e ni dhukkubaa dhiiroo leeydaatu isa haasee Ee haala dhukkubee. Fayyaa qabda. Akkam? Jahan fayyaa qabda. Wayyaa rabbii. Maal jette isa? Nu dhiisa haa faayidaa yaa nutti hin godhin isa. Ammaan tana waa takkaan fayyaa naaf hin tamuu naan himtu. Akkam? Eenyu? Akkam na godhu deemu? Eenyu kun jee bar eenyu Faayidaa maal? faayidaa naan ajjeesa. Eenyu kun jee? Faayidaa. Naa himiree. Tasgabbaa'aa. Na gadhiis eenyu? Hayi. Eenyu intalti ati ciistee bikka ciistu yaamtu san eenyu? Sigaa dhugaa isa? Eenyu waan na gadhiisi? Wallaa siin ajjeesaan. Wallaa siin ajjeesa dhalaa bikka ciistee yayyaamta maqaan kee maal sitti tahee? Na gadhiisiin jeer. Faayidaa faayidaa. Naan ajjeesi. Piraankii si godhu piraankii. Bira. Biraankii maalii? Biraankii maalii jechaas? Ati biraankii waan jaaniin kana dhiistu na dhiisi. Piraankii si godhu piraankii si godhu miti. Kun wala kaameeraa na godhu. Bakka ofirraa si ilaali ati hamtuudha. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Faayidaa piraankii kaan godhe gartanii piraankii ajaa'ibaatiin godhe takkaa piraankii kanaa godhe hin beeku. Maashaallaa. Meemma isii tana dhiisee nama biraa irratti hin barbaadamu yan. Mee as garagalee dhiifama na gaafannaa ishee hordoftootaan hordoftoota irratti. Ifamni kamaal miti na gadhiisi. Biraankii kanaa jira. Namni hinaafu nama jaalatee inni na jaalataa sirriitti. Si beekaa. Dhiifama ishee. Dhiifama godhi gaafa. Godhe isinii jecha mallee kan hin dhiifama godhu. Intalti lafa na. Piraankii jeeti mataa piraankii jee mataa shakshak na godhe ciiseeti hirriiba keessa dhalaa biraa yaama. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota. Dogongoruma Hay dogongoruma. intalti hamtuudha akkam akka lafa qabdee na huutu gartanii. Ijoolleen dirree jaalannaan taphan beeytu safaaxan beeytu habiibii. Khalas khalas ittiin deebi'u. Ammoo piraankii si godha jajjarjartee naan uduu nama huuta. Booda akkoo mana godhuu deemti dhiiroo. Hordoftoota dubbii tanarra waan jettan isiniif beeka. Egaa hanga viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufu baay baay isin jaalanna. Bye I love bye. you.